Agama. Yo, hai. Naga. Bayuma. Naga. Bayumami. Bayya. Nagoma. Gari. Naga jarsaki. Allah burkan. Naga. Allah me. Awati wa manguddomne kam. Allah meri to khunne bar yabo. Khunne bar. Wa manguddomne khayabo. Allah bar lawo jolle me asudi na jira. Sudi si jira ni. Yo khawata na fi balal. Henegar tuboti zalala katin wana da. Ha dubo mal hajan. Amman tana mucha sudi to korna dawalta. Sifin dawala. Tina dawalta. Tisi dawala. Beste ngab dugatuni. Malaka sin kabdu. Malaka le fidadu hogga. Karshi meka. Karshi shantama dawala. Karshi shantama. Oh tis kishil man. Karshi shantama dawala. Man ki yakhisha nyak na godeti. Hai awo kasana fidiga itinaka. Amman tinaka dawala. Amma tinaka dawalin. Amman tinaka dawala. Amma tinaka dawalin. Ha bakatade. Wala. Amman tinaka karshi shantama mi. Fayyuma qabdi misin sila. Yo fayya qabachu baat silki hin fudhattu beeyta. Lakke ni fudhatte. Fayya qabdi warra. Fayya qabdi. Amma suudi irraa na argani. Amma suudi irraa unola ittiin naqa amma. Ammaan itti naqu jira. Akkana kuno. Ittiin naqu jira. Unola itti naqani. Akkanatti itti naqani? Akkanatti itti naqan. Hai. Akkanatti naqan kun akkana keessa kaanii. Keessicha kaanii. Akkana dhakaa kana fuutee. Dhakaa gubbaarra keessa. Akkana gubbaa tanarra keesse. Itti gachuu qaalta amma itti naqe jechuudha. Ajaa'iba qabda. Itti naqe amma. Itti naqe? Itti naqe amma. Haaya. Itti naqe. Amma itti si naqe jechuudha. Baasa ijoollee dabanaati jeebere. Amma itti naqe haa lakkoofsanatti madu siifin dawwala. Lakkoofsa duwwaa. Sagal. 33. 42. 42. 50 takka. Hanganuma wal lakkoofsan ma dheerat. Haaya. Kawarra suudiiti akkanuma. Kawarra suudiiti. Kawarra suudiiti. Kawarra suudii akkanuma. Akkanuma warra suudii. Bakka taate yaa. Ijoolleen zabana akkanuma. Akkana. Anuma si irra guddata. Manguddoo waran. Ati manguddoo mi? Anillee numaan joo anis amma sum jala dhiyaadde. Horii shanii fide erboo nyaataa ta'es. Awo maallanni sun hin geessu fakkaatti. Maallanni itti nane sun. Qarshii 100 malee hin geessu na fakkaatti yaa'u. Meefi. Yaaboo cufaadha. Cufaadhee. Aboo kuyyaaboo. Cufa jirti. Akkana. Cufa jirti. Dawwalee hin dadhabe. Yaabbolee isa kiyya cufa jirti. Akkam si goona duuba. Akkuma wanta dhiirotiyya. Naade walinaan jedhi akkuma goona yaa mucaasan. Duuba akkam si goona duuba amma. Aboo mala wallaalle hin beeyne yaa. Bakka taate seegi silkinsaa yaamuu fididde. Firraa guyyuma biraa dawwallaa fedhe. Guyyaa biraa dawwaltaafi. Bakka maallaqa keessii deebisuure. Maallaqa kiyya fidee. Qarshii dhiyya naa deebisi gaa. Siifin deebisaa. Gidee biraa keessa keessee naa dawwaltaani. Amma naa deebisi qarshiiti. Amma maaliif gaasaan silaa xiqqishollee taatu heeloo jee. Silaa qara maallaqa kana fudhattee beeka. Fudhattee. Silaa fudhattee bi. Egaa kas taate yeroo biraatillee fiddee dhufta. Yeroo biraa immoo. Guyyaa biraas. Ammaa hoo gartee maallaqni ni xiqqaate gartee. Qarshii 100 fidii hoo. 100 fidee. 100 finneetes keessa keenye. Dhahumatti gachuqaallee heeloo akka feete dubbisuu dandeessa. Egeesse hooduu bakka maallaqa keelaa hin tuqamne. Silaa amma silaa kaase. Asii ol irraa nyaata. Asii ol irraa nyaata. Adda kutaa. Asii ol irraa kutata yoo waa xiqqoo kaase jechuudha. Yoo immoo deeqaa takkaa filametti haasofte kana guutuuf fixa. Qarshii tana guutuuf fixa jechuudha. Waa xiqqoon kutataa deema. Kutataa deema. Saniifuu gaa hoo hin kaafne waan taateef. Fudhadhu anis gaa taniin dhiyoon itti naqee hoo keessaan dhufne jala kana jirti. Jala jirti. Jala jirti waa xiqqishoo takka malee sun suusiitti hin dawwaltu yeetiin kana si godhe. Akkasi. Akkana gaa. Saniifuu gaa. Bargaa sittiin taphaddaati. Nama tokko kanatti beektaa wal goggoomsaa. Sittiin taphadda siliksi maallaqa oguu itti naqu deeman kaardii dhaqanii kaardii itti bitanii itti naqanii dawwalan malee. Kaardiidha. Ati duuba qarshiidha keessa. Wayi naman baratiin gogummaa jee. Humaa gogummaa fi miti. Silaan baradhee moo wayi akkana na goggoomsisa. Humaa akkana taatu bar beekaatiin irra guddaa namaatu nama keenya kana hedduu shawwataa tura beektaa. Saniifuu namni keenyallee akka namni siin shawwanne akka firraa hiduufiin akkana yaabe malee namni amma takka Oromoon bar shawwatamuu dhiifte Oromoon hundi baratu jira. Kan baratanillee Oromooti baradhuu siin jaabar. Baradhuuti waa hunda addaan baradhu namni siin goggoomsin. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya irra guddaan nama akkana nama goggoomsu jira. Namtichaan nama goggoomsu nama goggoomsin nama goggoomsuun dhoorkaadha waan taateef namni nama goggoomsu ifiifuu gowwaadha. Saniifuu gaa komodii arraan dana komodii ni taate jennee waan kan hojjenne
saniifuu gaadhiifama yoo natti Ayyaa dhiifama. dhiifama maalla inni as keessa seenu kaardiitti naqatan malee Akkasii an qarshiin iyya naa deebitee akka si ta'e. deebiteemi Naa deebite. akkasi hayyee kabajamtootaa fi hordoftoota chaanala keenya boonsaatii fi hordoftoota hundi keessanuu sagantaan teenya taarraan dana qopheeffannee dhufne tamaallaqaa kaardiitti naqanii dawwalan asirratti muramti hanga sagantaa biraatiin walitti deebina assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu.